Si kabaje. Silaa amma intaltuun har'aan tana ol kaatee hadiida mataa keesse mee maal meetta? Qaanyii ta'e. Eenyutu eenyu dheenna mee? Dhiiraas hin barbaadu ma booda. Taa Abubakar naa geesse. Abubakar irrattuu naa geesse. Dhiira lakkaaf biyya kana dhufne. Dalagachuun biyya kana dhufne. Asii hime. Amma booda immoo harkaanin bakka jirtu dhufa. If gaafadhu. Siif hime. Maali? Maaliin jee? Intaltun. Dhiiroo galgala gisee raftus warqi shoyichaas ma raftaa? Dubbiin ta'e naan galle. Naa galchime. Waan namni siin jiru as deebiif. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu daawwattoota fi hordoftoota Asaantii Hud. Akkam jirtan nagayaa fayyaa. Jireenyi badhaadha. Daawwattoota kiyya kan fagoo jirtan, kan dhiyoo jirtan, kan biyya alaa, kan biyya keessaa akkam nagooftan. Hedduu takka dabanne guyyaa torbaa guyyaa afur shan akkana ni ta'a. Addabanne arramoon as deebine nagayaan deebine nagayaan nu eegu jirtan abdii qabne sinirraa rabbi wajjin. Salaamtaan tiyyitu onnee irraa burqite bakki jirtanitti takka takka irratti isinirratti onnee keessaa tan burqite isin haa geessu jecha. Arraas deebite maaliin deebitanii jechuun keessan oolamu waan deebineen waan ajaa'ibaa, waan nama gaddisiisu, waan nama arifachiisu, waan namaas gammachiisu kana qabannee isin dhiyaanne maal jechuun keessan oolamu. Kuni akkuma beekamutti jaalatamaa, kabajamaa Shabalee Oroo Tube. Shabalee Oroo Tube jechuun nama kabajaa qabu. Nama kabajaa qabu. Gizee isin jennu nama kabajaa qabu. Nama safuu beeku. Nama waa hundaa'uu beeku. Nama waan namni namni maal naan ja'aa beeku. Nama yooniin dubbii kana dubbadhee namni kun natti hammaatamoo natti gammadamoo jedhee beeku. Haa ta'u si faarsina rakkoo hin qabu. Guyyuu si arrabsaa ooluunis faayidaa nu qabu beekta. Guyyuu sin arrabsinu har'ammoo si faarsina inni tas baane. Yaa obboleessa kiyya qaalii qaalii nama ani waa hedduu sitti baafachuun barbaadu. Ammoon ati silaa waan namni siin jiru kana cufa ati ifiin jettee bareeda. Maaliif? Namni qabrii hiriyyaa fi harkee nama tafii harkee jette Oromoon. Hayyootiin teenya makmaastee fixxe. Kana waan ta'eef ati immoon yeroo takkaas piraankii dheetteeti inni bashannanneettee moggan nama baaste galee nama kanarra daleeyte. Namni kun sii didee. Namni kun nama yeroo dheeraa si wajjin ati bobaa jala qabatte if wajjin seelee nu arrabsiisaa turte. Ammoo silaa akkana beeyne hin arrabsinu. Gonkuma hin arrabsinu. Maaliif? Siitu akka nuti isii arrabsinu nu godhe if cinaa qabdee. Kana waan ta'eef Sa'adaan amma warqii show shanyii mootii dhiifama nu godhe. Si arrabsine rakkoo qabu. Nama jiruu arrabsama. Nama jiruu faarfama. Nama jiruutu seelee wanni cuftinu isa mudata. Baga jiraattee si mudate, baga jiraattee si hin jenne, baga jiraattee atis harraata kanaan seelee harraata kalee itti nu tuttuqaa turteen arrammoon saahiba keenya Abubakar ati yoomiyyuu taanaan nama jaalatu nama kabaju maaliif gonkuma tuqaa isaan feetu tuqaa isaa achi dabri nikaa isaa akka tuqan hin feetu galatoomi shabaleen shabalee gaafa kaan wanni siin jenne nikaa Abubakar irraa darbiteeti kee irra darbitaa siin jenne akka nuti micoo tanaan jennuus siin nu godhe har'aaf deemteeti ani siifii yaadaa akka obboleeyyummaa siifii yaadaa ati jechuun Nama cinaan qaama kiyyaa si wajjiin rakkatu. Haaya haa si wajji rakkatu. Achi boodoo maa jetteen? Eh nikaa isaa kana ofirraa qulqulleessi. Nikaan isaa maal nu godhee? Haya zaakiraa isaa if keessaa darbii. Warqii shoosaadha. Zaakira Abubakar if keessaa darbiiti. Shabalee Oro fit darbi. Aboo yaa obboleessoo. Yaa obboleessoo maal mataate? Egaa maal mataate yaa obboleessoo kiyya qaali? Egaa Galanni ka isaati. Atiin kun Yoo nageenyatti jirra isinillee akka jirtan ni qabna. Kanaafuu bakkuma jirtanitti nagayaa fi jaalalli Rabbi isin bira haa jiraatu isiniin jecha asumaan gara Warqii Shawiitii fi gara Saartuu achi isin dabarsaa jechuudha. Gama Warqii Shoofi. Silaa maal siin jedhee raqa ofii nyaanne nama du'an dhoorkanis siin jedhe. Osoo ani sitti himu wanti kun hundi sitti dhufe beeku. Silaa namni jaartii ofiitiin akkana hin jedhu. Raqa ofii nyaanne seelee kan kana cufsiin jiru namni jaartii isaatiinu akkana hin jiru baga naan jedhe jetti. An silaas ta'e shabalee wallaahi ni jedha. Jecha san booda ittuma deebisu wallaahi itti deebisu. Ati immoo dhiiga dhiiga hin qabdu. Onnee dhaban sombaan namni ta'etti. Yaa obboleessa kiyya maal taate? Ati ganama duraatis wannummaan kaateefu seelee osoo lubbuun jiru gurbaan kun hin duune osoo gurbaan kun lubbuun jiru hin duune mashaakila kana cufa uumte isaan kana adda facaaste kaanis fuutee hidha darbite isii wajjin akka nama dhaabbatu jette yaa'ani kana cufaanuu maatu si geeboo obboleesso yeruma ganama duraa sanuu abooga intala tana jaaladheeti yaa obboleessi dur jirtii seelee namni jaalata namaa jaalata jaalatamuun ni jirti osoo karaa dheeraa achi hin deemne seelee akka malaa ta'e akka malaatiin godha jetteen eega iyya kajeelaa du'a aboo ati yaa obboleesso maqaa dhiiraallee arrabsite amma akkam jeetin saahiba kiyya amana amma boodaan Saahiba kiyya akkam jeetin amana amma booda. Nama akka keetii kanaa jira. Suma na fakkaatu cufti nuyi. Isii wanni isin jechaa jirtu waan fedhe naanaa jiru gaafa kaanis jetteen muka susuuqee ibiddi gubbaa si haa qabu jetteen haana qabu jettiin jetti. Nama biraa heerumurra ni kuma isaa kanaan abadan aabidiin taa'uun naarra jiraa isin jette. Gaafa sanis piraankii dheetteeti. Ammoon xuxxuuxeetii waan isiin boo'u jirtu laalu jirta. Intaltu Allah maashaallah. Warqii shoof dhiifama. Dhiifama nu godhe. Ati immoon yaalu jira jalaa ijaa jirta. Galatoomi. Nuti waan amma dur siin jenne cufamu har'arraa eegallee dhiifama siin jenna. Shabalee warroota ati obboleessa kiyya qaali onnee dhaban sombaan nama duta seele kanaafuu intaltaan takkara lamarra yaalte jechi isiin si deebisu jecha quufa jecha nagayaati jecha silaa tokkichaa dura isiin siin jette san booda deebisuu hin qabdu ati immoo waan sirra kabbii hin beeku waan as keessa jiru hin beeku kana keessaas waan jiru hin beeku yaadduu si wallahi hin fudhatu kun hin fudhatu buqqeen tumaa sirra teesse waa adda xiinxaluuf. Intalli tun feetu hanjamaan jettuuf feetu dhugaan jettu seele guyyaa isiin dura siin jette san seele waa'ee Abubakar hin xuxxuqin naaf obboleeyyani. Kanaaf ellaanuu ati seele na hojii dhaabbachuu jirta hin qaanfattu akkamitti an dumaashii teeti An obboleetteeti. Hin qaanfattu gizee akkan naan jettu. Gizee siin jette. Silaa asii ol asii ol seelee asii ol boolla qotee inni fawwaala. Boolla qotee inni fawwaala. Oromoo jette nageenya maqaan du'urra mataan du'urra wayyinaa jetti. Abubakar saahiba kiyya qaali hiriyaa kiyya gaarii intaltun akkana falmachaa jirti si falmachaa jirti nikaa keetiin falmachaa jirti ati immoon karaarraa deebi intala tana waan feetetteen waan feetetteen ati waan feetechuu hin dandeessu amma booda intala tana kabaji. Jecha takka sii oolutti hin jirtu isiin. Ati immoo waa meeqa jechuu jirtaan. Kana waan ta'eef arrarraa jalqabi. Intala tana bakka gaarii bakka isiin maltu bakka isiin toltu waan jecha kana cufarraa haqa qopheessii fi kaayi. Shabalee yeroo tokko ati dhakaa liqimsi. Dhakaa liqimsi. Gowwaa. Intalli tun dumaashiteeti. Osoo isin akkana isin jettu akkamitti jecha lammanaa itti yaadi. Itti yaadi. Inumaatu itti yaaddi. Akkam jettee itti yaaddi mee? Mee akkam jettee itti yaaddi naaf himi. Ee Abubakar. Hiiki. Ifirraa qulqulleessi. Nama sii ta'u tokko laali. Nagaa hojii jiraatu ka maallaqa isin gaafanne ka waan takka wanni isin hin jenne fuudhi intaltu niin heerumettee si gaafatte dhiiraaf hin dharraa qabettee si gaafatte aboo rakkata saahiba kiyya qaalii aboo maal jechuu keettati dubbiin ta'e naan galle naa galchime waan namni siin jedhu as deebiif hin jedhe if gaafadhu maali maaliin jedhe intaltun dhiiroo Galgala gisee raftus warqi shoyichaas ma raftaan seerle. Aboo guddifadhu ilmaan kee. Nagaan taa'i. Jarri lama wal lole. Wali araaruu yaalii godhi. Wali araarsuu yaalii godhi. Maal akka wanni kanaati? Baalagee hin ta'in. Baalagee. An siif hime. Amma booda immoo harkaanin bakka dirsu dhufa. Siif hime. Jecha takka lamarra sadiirra micoon tun waan gaarii sin deessaa jirti. Waan gaarii si deessaa jirti. Maal wanni gaarii? Aboo na dhiisi naaf tobbile jedhe. Dhiiraas hin barbaadu amma booda. Taa Abubakar naa geesse. Abubakar irrattuu naa geesse. Dhiira lakkaaf biyya kana dhufne. Dalagachuun biyya kana dhufe. Inni na dabrannaan nagaan hin ta'a. Nikaasaa biddeen hojii nyaatu sin jetti. Firraa darbi nikaasaa. Kiyya firra darbi. Hin qaanfattu baati. Obboleessi kiyya ani gama kiyyaan wanni isin jiru guyyuu si arrabsaa ooluu hin dandeenyu dadhabne. Guyyuu si arrabsaa ooluu hin dandeenyu dadhabne. Namni maal nuun jedha. Daawwattoota hordoftoonni maal nuun jedha. Dalaga dhabdanii nama kana guyyuu wal arrabsaa ooluu. Heera qabna seera qabna safuu qabna. Wanni akkanaa heera Oromoon hin qabdu waan akkana. Jaarsa saayibaa dhiisiti jaartii saayibaa dhiisiti nama hin beekneewu intaltun jaarsaan qabennaan dumaa ishii dhettee kabajuun dirqama keeti. Ammoon osoo jaarsa beektu kalee wajjin nyaattee wajjin dhuyde seele isa fuutee irraa hiitee as deebitee akka nama isii wajjin isiif rakkatee isii wajjin dhaabbattee isii wajjin isa kanatti duultee isaa fi isii kana gaaraa fi barraa fi barra addaa baaftee boo maal hin qaanfattuti. Ay baleek yaa akhi. Ati dhiira. Dhalaan guutu. Kottu naas fuusa kottu. Saada. Alaa jimbi godhu. Yoo fuudha barbaadde hin baattu. Kottu. Ta maqaa namaa hin qabne. Ta kophaasii jirtu. Ta nagayaan teessu. Fuudha barbaannaan isii si fuusa. Maali? Baabaa kiyya. Ani waan isin jiru biraa hin qabu. Kana waan ta'eef Gaarii namaa, jaalatamaa namaa, ani wanni inni sii dhaamu arra booda micoo tana waan biraa akka hin jenneen daangaa kana achi akka hin dabarre ati nama yaadu yoo taate buqqeen tun yoo duwwaa taate malee numa nyaatta malee yaaddu waan silaa nama yaachisaa nyaadhu maali jee gaafadhu ustaan firra Xarra geette fuutee nama niin bashannansiisettee fuutee qoree keessa geesse silaa namni bakka akka bashannana asiira waan hoteela ajaa'ibaa nama geessee waan kanallee namaan jee rakkoon qabu. Fuutee qoree keessa geesseeti waa yaada kanarraa haasawite namni kunu si kabaje silaa amman taltuun har'aa tana ol kaatee hadiida mataa keesse mee maal meetta qaanyii ta'e eenyutu eenyu dheenna mee maarra dhoomteen Eh? Yaa obboleessa kiyya. Hin qaanyoyniti. Qaanyi ija gaalaa liqimsee jirta. Tanaafu tanumarra siif haa geessu. Jaallawwan kiyyaas gaggaariin qaqqaaliin waan isaan siin jedhan dhageesse. Kanaafu arraba jira kanaas hin fudhatin. Ani gorsaa siifin kanna xiqqishoo siif niin faarsa xiqqishoo siif ni arrabsa. Gama lamaaniitu fudhachuu qabda. Haqa keeti. Kanaafuu ani wanni isin jiru waan biraatii miti. Tun tana galatooma horaa bulaa jiraadha umriin tura daawwattoota fi hordoftoota kiyya arra hangalmaan qabadhee isin dhiyaadhe hanga sagantaa biraatti walitti deemnu nagayaan naa turan isin jaa.